Amma kan asitti ilaaltan tun sa'aatiin tun baay'ee kan huuqqatte aannan nuu kennitu aannan baay'ee gadi. Kanaafuu sa'aatii tana aannan gaarii fi oomisha gaarii akka nuu kennitu nyaata fooyyee nyaata gaarii qopheessuu fi akka qabnu yaa'u beekamaadha. Kanaafuu nyaanni horii bakka iddoo itti qophaa'e iddoo mana qonnaan bulaa adda duree Baqqala Baayisaa deemnee achitti kan laallu ta'a. Hojjetaa misooma baadiyyaa obbo Taganuu Girmaan jedha. Waajjira aanaa adii galuufti ijoo ganda tullukitte garee misoomaa goobaloleet deemaa jirra. Akkuma duratti siniikaa mana qonnaan bulaa obbo Baqqala Baayisaa itti argamna. Akkam ooltan obbo Baqqala? Nagaa jirtanii? Akkam jirtan? Naguma jirtu? Haaluma beellama keenya saniin dhufne meeshaa qopheessitanii mi? Qopheessa hundumaa kun olaanaa qopheessa wanni hundumaa qopheessa. Amma maal hojjechuuf qophooftan? Amma nyaata horii qopheechuudhaan wanni hundaa qopheechine. Kunoo hunduma isaatu boollollee qopheechine. Galabaallee qopheechine. Nuuriyaallee qopheechine. Bishaanillee qopheechine. Molososiillee qopheechine. Nyaata horii maqaan isaa maal jedhama? Maal ka jedhamu qopheessa? Nyaata nuuriyaadhaan qophaa'ee galabaa haftee minaayitii irraa hafe qophaa'ee horiidhaan. Nyaata horii akkamii qopheessuuf qophooftan? Sosidha fi nuuriyaa kan ittiin galabaa haftee minaayitiin boolloo keessa owaallee ittiin qopheessinu awwaaluu fi har'a kunoo qopheessinee kanaaf nyaata horii. Nyaanni horii kun maal nama fayyada? Xiqqimiin isaa horii huuqqateef horii huuqqate hin furdisa. Lammaffaan mo'i aannan namaa kenna horiin sun yoo furdate. Horiin duraan aannan litirii 10 ba'u akka litirii 15 akka litirii 20 ba'u hin ba'a. Hoo kana nyaata. Yana gaarii ta'a. Horii hin furdisa jechuudhaaf kana xiqqimiin isa. Qophiin keessan guyyaa irraa baay'ee kan namatti tolu. Isa kana hojjechuuf meeshaa nu barbaachisuu fi wanta nu barbaachisu maal fa'a? Tokkoffaa waan nu barbaachisu galabaa haftee minaa irraa hafe galabaa kun kuntaala 10 kan ta'u. Lammaffaa nuuriyaa kiiloo 4 molososiin kiiloo 10 kana walitti cammaqneeti bishaan haga 60 haga 80 amma kan qopheessine kun litirii 60 kanaan walitti basabbasnee asirratti hafneeti boolla kana keessa sharaa hafneeti isa irratti zafazafnee isaan ol keenya. Amma akkuma nutti himtessanitti hojjettaniitoo lafa keessallee yuuriyaastiroo tiriitimentii kan awwaaltanii nutti agarsiisa. Tole kaa amma hojii harkaanii hojjadhee sitti agarsiisa. Haa jammaru kunu. Inni kun nuuriyaadhaa bakka lamatti addaan qoonnaa akka hojiidhaaf nu qannasee bishaan bakka lamatti basabbasannuun kiiloo 4 jechuudha kun. Bakka lamatti addaan qoonna. Bakka lamatti addaan qoonneetti asitti immoo mosololiitti goona baqqaa isa jechuudha kan nyaata horii kana. Kuni bishaan adiin kun litira 10 kun litira 10 kun immoo litira 20 boorri kun jechuudha. Kun immoo litira 20. Kun litira 30 jechuudha. Kunis litirii 20 kan duraa 10-30 kunis.
amma kana ega gone amma kurun qaba kuni akka akkanatti kuramu qaba kunis kuramera kanas kurun qaba jal qaba kuni molasa sida bakka shanitta danqonde shashan bakka lamatta danqonde shanshan litirishani shanachitti nagna shanasitti nagna kana kunu akkanatti nagna kunu kana molasa sivi erga nuria bishaw walingenye amma mo galabaadan galaba fune galaban kuni mazzaname kuntala kudanan qopese kuni kuntala kudani kuno asitti amoji sait walit naqof jamarre kecha naqaf kunisi akasuma kunis akasku sota marabarara nimma dabaron kuntala kana akamale zagazagani kechana mambu sisa amma kana ega walingenye asitti gone amma mo kanatti naqannet Nothing like that.
amma kana wanda katte ka fakkamne tolchine kana gonef as gubbaran immo shara kana avnet biye kana ranu gufne haga bulti demi tokko techifna shara asfidi nagasa amma akafa finde kanatti biye uwifna akafa asken nagasa eshi akkanumatti kana hotolchine akkanatti gone tar gurba ana kara gone tolchinet hori nanya to ga baske chabe garita siritu kam sa tolchi tfit biye eshi kana kanat tolchinet walqitte sinet kana kunwa karom sen kanat acchi walqitte chabba garanat tila garana kanat takana gonet kanat kana tolcha akafa wal qitta to fam bollo kana bishana kasene rabiye kana fages kana ma robne kasene kana tolchi wal qitta te kana ma tolchi gabe nje jechu aka kana wan to qasirran korre aka kilensin sen aka robne sen ega ka hojiin arraa asitti ilaalle kun baay'ee kan namatti tolu
hojii kana xumurtanii jirtanii yoom banama yoom immoo ka erga baname booda horii akkamiitiif kennamaa yoom nyaatanii akkamiitiif Eshi gaafin na gaafatte gaarii waan ta'eef tokkoffaa guyyaa 21 hin duuba banama. Guyyaa 21 hin duuba banamee an kennamuuf horii yookaan huqqina qabuuf hin kennamu. Horii dhukkubsateefis hin kennamu. Immoo an kennamuuf fardaafis hin kennamu. Horii alala nyaatuuf kennama. Qotiyyoo qotiisaa kan foon dallabamee gabaa irratti dhiyaatuuf aannan kan dabalu sa'a. Sa'a yookaan ilmataniif aannan sirriitti dabalaa isaafis hin kennama. Ammas immoo deebi'ee horimaa sa'a ji'a torba guute hin kennamuuf. Jabbiimoo ji'a torbaa ol waggaa guute malee hin kennamuuf. Eshi egaa hojii narra baay'ee namatti tolaa kan nu agarsiistanii baay'ee baay'ee galatooma. Galatoomadhaa isinis galatoomadhaa kan nu barsiistanis galatamanii ani baay'iseetiin immoo dhaamsi dabarsu wanna har'a hojjetaa oolle kan hunduutti hojjetamee akka immoo gara fuulduraatitti gabaroonni keenya ittiin fayyadamanii qotee bulaan hunduu akka ittiin fayyadamuun barbaada dhaamsa kanan dabarsaa galatoomaa. Nagaa naa galchu galatooma. Eshi egaa hojii har'a guyyaa guutuu asitti hojjetamaa olii argitan kana baay'ee kan namatti toluu fi baay'ee gaarii ta'uusaa hundumtuu qonnaan bulaan argee akka irraa baratu dhaamsa kiyya dabarsaa. Hojii asitti hojjetamaa olii yaa'u hunda akkuma qonnaan bulaan adda dureen keenya ibsanitti nyaata horii yuuriyaastiriyoo tireetimentii kana lafa keessatti awwaalletoo akkuma isaan ibsanitti horii dhibameef kan hin kennamne ta'ee waan ta'eef haala guyyaa 21 booda horii keenyaaf. Xiqqeessinee yeroo tokko noo kenniin akkamiidhu waan ta'eef yeroo duraatiif harka tokko afuraffaa yuuriyaastiroo tiriitimentii kanaa fi galabaa kenninaa torbee lammataa irratti immoo harka lama galabaa biraatii fi kaasitti awwaallame kana hin kennina. Dhumarratti guutumaan guututti horiidhaaf hoo kennine waan barataniif baay'ee gaariidha. Haaluma qonnaan bulaan kun hojjetaniitoo horii isaaniitiin itti fayyadamaa jiran kanatti qonnaan bulaan hundumtuu haala kanaaf fayyadameetoo. Osoo horii isaatii kennuu danda'ee baay'ee gaariidha. Kanumaan hundumtuu ilaalee akka hojjettan ergaa kiyya nan dabarsaa. Galatooma.